Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin attam jirtun isiniin jedha. Baga ayyaana dhalachuu gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos geessanii achumaan immoo bara haaraa bara 2020 baga geessanii isiniin jedha dursee kanan jedheef sagalee Waaqayyoo dursee sababan dubbataa jiruuf jedheetanii kanaaf hunduma keessaniin bagattiin isin ga'e Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Amma immoo waa'ee Yesuus Kiristoos dhufee dhalachuu isaatii gara biyya lafaa dhufuu isaatii mata duree kanarrattan dubbachuudhaaf jedha ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 15 kaaseetan dubbadha. Dhufee dhalachuu isaa faarfachuu duwwaatu hin ta'in dhufee dhalachuu isaa lallabuu duwwaatu hin ta'in nu keessatti jireenya keenya keessatti ulfina isaaf ta'u kabaja isaaf ta'u iddoo isaaf ta'u jireenya keenya keessatti argachuutu isaaf ta'a waan ta'eef jedheetani. Kanaafan iddoo sanaa ka'a malee wanti hin dubbadhu dhufee dhalachuu isaa iddoo afuritti reetani mata duree kanarratti kanan dubbadhu. Kanaafi jalqabaa hamma dhumaatti akka isin dhaggeeffattaniin jaalala Waaqayyootiin isin gaafadha. Akka inni isin gargaaru akka inni jireenya keessan ijaaru gara hubannaa dhugaatti immoo kan isin fidu nan amana. Dubbii dhugaa dubbii Waaqayyooti waan ta'eef. Kanaafi ergaa Phexros duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irraa isa jiru dubbiseetan itti fufa. Akka kana jedha. Kiristoosiif garuu akka gooftaatti garaa keessan keessatti ulfina addaan ba'e kennaafi. Waa'ee abdii isa isin keessa jiru namoota isin gaafataniif deebii isinirraa barbaadamu deebii ga'u deebisuudhaaf yeroo hundumaa qophaa'u ta'a jedha Phexros ergaa isaa keessatti. Akkasidha. Garaa keessan keessatti Kiristoos kun ulfina addaan ba'e qabaachuu qaba. Ulfina addaan ba'e isaaf kennaafiyedha. Sababni isaa immoo biyya lafaa kanarraa yeroo jiraannu immoo jedha gara gadi kutaama kana keessa dhaxxanii ilaaltanii gaaffii karaa adda addaatiin ka'uuf namoota gaaffii adda addaa isin gaafatan waa'ee dhufee dhalachuu isaatii waa'ee jireenyaa nama duwwaa miti immoo kan gaafatu haalonni keessa darbinu hundinuus jireenya keenya keessatti gaaffii kan uuman baay'een jiru. Isaan sanaafis Yesuus Kiristoos kun qofti deebii akka ta'e deebii kennuu akka dandeenyuuf maaltu nurraa eegama yeroo hundumaa qophaa'a yeroo hundumaa isa beeka yeroo hundumaa isa gadi fageenyaan gara hubachuutti kottaa jedheetu dubbata Phexros. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf egaa yeroo kana Phexros ergaa kana kan inni barreessuuf beektu isinis jedhee tayyaadha amantoota sababa ari'annaa bara sana keessa turee fi iddoo adda addaatti tamsa'aniif barreessa Phexros seenaa isaa yoo qorattanii jettanii itti dabalee immoo Yesuus Kiristoos isa waa'ee isaatiif ari'ataman kana sirriitti beekanii jiraachuun akka isaaniif ta'uuf yaadaan irratti dadhabuun akka isaanirra jiru yaadaan irratti of kennuun akka isaanirra jiru baay'eedhumatti of kennuun akka isaanirra jiru isaan yaadachiisa. Sababi isaa immoo ari'annaa kana keessatti namni gara abdii kutachuutti dhufuu danda'a waan ta'eef kanaaf inni immoo Yesuus Kiristoos isin keessatti beekamu sirriitti gadi fageenyaan hubadhaa jedheetutti barreessa. Itti dabalee ammas immoo abdii Yesuus Kiristoos keessa jiru kana sirriitti beekuun akka isaaniif ta'u isaanitti dubbata. Kanaaf egaa waan tokko isinittuma jalqabuu barratti amanaan ani nama Waaqayyooti jedhu tokko kan inni sirriitti beekuun isaaf ta'u Kiristoosiif hojii Waaqayyo karaa isaa hojjechuuf gara biyya lafaatti isa erge hubachuudha. Guyyaa ayyaanaa faarfachuu miti. Waa'ee isa seenaa isaa baay'ee beekuu miti. Kan inni amanaan tokko an fayyeera nami jedhu an Waaqayyotti araarameera dhiifamuu cubbuu kootii argadheera mootummaa Waaqayyotti galeera namni jedhu tokko kan inni beekuun isaaf ta'u waa'ee Kiristoosiif waa'ee hojii Waaqayyo karaa isaa hojjechuuf gara biyya lafaatti isa ergeef hojjeteeti. Itti dabalee immoo dhalachuu isaatii kaasee inni kun jiraatee barsiisee du'ee du'aa ka'ee hamma deebi'ee dhufuu isaatiitti kan jiru beekuutu nuuf ta'achuudha. Maal jechuudha kana jechuun Yesuus Kiristoos amantii fayyina keenya amantii kiristiyaanaa keessatti amantii ani nama Waaqayyooti jedhu keessatti giddu galeessaaf handhuura amantii keenyaati. Handhuura waaqeffannaa keenya handhuura waamicha keenyaati jechuudha. Yesuus Kiristoos amanannaa keenya keessa waaqeffannaa keenya keessa hin jiru yoo ta'e amantiin keenya duwwaadha jechuudha. Kanaafitu Phexros ergaa kana keessatti yommuu dubbatu maalidha? Yesuus Kiristoosiif garuudha. Akka nama tokkotti yookaan immoo akka nama seenaa isaa beeknu tokkotti tun ta'in akka
akka gooftaatti garaa keessan keessatti ulfina addaan ba'iisaaf kennaa'edha. Waa'ee abdii isa qabdanii, waa'ee abdii isa isin keessa jiru namooti isin gaafatan, haalonni isin gaafatan yoo jiraatan immoo deebii ga'aa kennuu akka dandeessanii fi yeroo hundumaa qophaa'u ta'aadha. Kanaafitu amanaadha jedhu Yesuus Kiristoosiin beekuu dhalachuusaa akkaataan itti gadameessa keessatti uumame akkamitti akka Waaqayyo jalqabaa kaasee waa'ee isaa dubbate, attamitti akka inni dhalate, attamitti akka inni jiraate, maal akka inni barsiise, maal fannoo irratti hojjete akka inni deeme deebi'ee dhufuusaa kana hunduma amanaan tokko beekutu isaaf ta'a jechuudha. Kanaafi macaafa qulqulluu yeroo dubbatu iddoo biraadhaan waa'ee Yesuus Kiristoos kana jabeessee immoo dubbatu akkasidha. Ergaa Phexros lammaffaa boqonnaa tokko lakkoofsa 13 kaasee immoo 19 yoo dubbiftan 13 kaasaa isin dubbifadhaan lakkoofsa 19 irra jiruun dubbisa akkasidha. Ammas dubbii raajonni dubbatan kun caalchisee nuuf cime, isinis immoo hamma boruun baqaqutti bakkalchi garaa keessan keessaa ibsu sun hamma ba'utti dubbii kana akka ibsa iddoo dukkanaatti ibsuun yaadaan yoo duukaa buutan gaarii gochuu keessan jedha. Phexrosumatu barreessa ergaa kana lamaffaas maal jedha? Dubbichi raajonni dubbatan caalchisee akka nuuf cimutti jedha. Kanaaf inni immoo maal ta'utu sarara jira? Namoonni biraa akka biraatti beekuu danda'an garuu isin garuu akkitti beekuun nuuf ta'u immoo akka inni garaa keenya keessatti ibsutti, gooftaa ta'e akka inni mul'atutti, waaqa ta'e akka inni mul'atutti, fayyisaa ta'e akka inni mul'atutti hamma ibsaan sun haleelee sirriitti ifuutti dubbii kana mottamitti eeggadha akka nama ibsaa iddoo dukkanaa keessaatti baatutti narkatti dhaamti jecha qilleensa isaarraa asiif achiin eegaatu ibsa akka itti qabatanii deemu. Kanaafitu akka ibsaa iddoo dukkanaatti duukaa yoo buutan yoo eeggattan baay'ee gaarii gochuu keessanidha. Kanaafi jireenya keenya keessatti beekutu nuuf ta'anaaf isin Yesuus Kiristoos jireenya keenya keessatti iddoo olaanaa, iddoo addaa, kabaja addaa, ulfina addaa hin qabu yoo ta'e kiristiyaanummaan keenya ammallee duwwaadha jechuudha. Waaqayyo anaaf isiniif gargaaru. Kanaafitu waldaan kiristiyaanaa har'a Yesuus Kiristoosiin dhiifte, amanaan har'a Yesuus Kiristoosiin dhiise, waan biraa haasa'u, waan biraa faarfachuu, ayyaanni waggaadhaan gaafa dhufu duwwaa waa'ee dhalachuu isaatii darbee immoo firoonni ittiin wal arganii nyaatanii dhuganii isa gargar ba'u duwwaa godhachuu yoo ta'e kun kiristiyaanummaa keenya keessatti iddoo kan qabaatu ta'u. Kiristiyaanummaa keenya keessatti iddoo addaa kan qabaatu, iddoo guddaa qabaachuun kan isaaf ta'u Yesuus Kiristoos maaf dhufe, maaf dhalate, maaf jiraate, maaf barsiise, maaf fannoo irratti du'e, deebi'ee immoo yommuu dhufu maaltu ta'a isa jedhu beekutu isaaf ta'a. Sababi isaa immoo wantoota sadiin har'a dubbadha. Tuqaalee kana sadan akkasin beektan hin barbaada. Wantoota sadii beekutu nuuf ta'a waa'ee Yesuus Kiristoos jalqaba irratti. Inni immoo ilmaan namaa fayyisuudhaaf Waaqayyo bara dheeraa kan inni qopheesse, abdachiise Yesuus Kiristoos isa gara biyya lafaa dhufe kana ta'uusaa beekutu nuuf ta'a. Dhoksaadha jechuudha. Ilmaan namaa fayyisuudhaaf namni gaafa uumame akka inni kufu utuu beeku Waaqayyo jalqabuma sana akeeka kanaan gara biyya lafaa dhufe jechuudha. Dhoksaa guddaan kun, akeeki guddaan kun Waaqayyo wajjin ture. Yesuus Kiristoos egaa isa jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf tokkas jedha ergaan Phexros inni duraa boqonnaan tokko lakkoofsa 20 akkaidha. Inni uumamuu biyya lafaa dura yaadaan qabame gara dhuma barichaatti immoo isiniif jedhee mul'ifamedha. Yoo bedha dhiyoodhaan jedhu bara raajiinni tokko kan jedhu yaada Waaqayyo keessa ture. Waaqayyo achi as ba'ee namatti mul'ate, nama uume, namni cubbuutti kufee gaafanni waan adda adda ta'utti jalqabu karoorri kun, yaadi kun karaa Yesuus Kiristoos araara godhee ilmaan namaa gara mootummaa isaatti deebisuun akeekuma Waaqayyo keessa durumaa utuu biyya lafaan uumamin dura ture jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf akkas jedha jalqabuma nami cubbuu hojjetu, nami cubbuutti kufu akkas jedha seerri uumamaa boqonnaan 3 lakkoofsa 15 yoo dubbiftanii jettan ani siif dubartittii gidduu sanyii isheef sanyii kee gidduu diinummaa nan buusa, inni mataa kee hin buruqsa, ati immoo koomee isaa hin iddita jedheen jedha. Asi galafinnitti tokko dhee dubbachuu jalqabu yoo laaltanii jettan maal jedha? Sanyii keef dubartittii gidduudhaa fi sanyii ishee gidduu, sanyii kee gidduu diinummaa nan kaadha. Maal jechuudha? Isa Yesuus Kiristoos dhufee durbarraa dhalachuudhaaf jedhu isa dubbata. Sanyii ishee kan inni dhufu kanaaf. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf Yesuus Kiristoos gaafanni gara biyya lafaa kana dhufe
akkanni baay'ee tumame akkanni baay'ee rabame kan isin argitan inni koomee inni ati koomee isaa iddita inni immoo mataa keentu malee immoo inni dubbatutu argita eenyu dursee waaqayyo akeeka isaa keessa isa jiru kana yeroo mul'isu akka ittiin dubbachuu jalqabe jechuudha gara jalqabaa as duwwaa miti seera keessa deebii boqonnaa 18 lakkoofsa 15 lakkoofsa 18 dhaqanii dubbiftan kutaa gara lamaan nan dubbisa akka kana jedha waaqayyo gooftaan keessa isin gidduudha dhaloota keessan keessaa raajii akka kooti isiniif hin kaasa isaaf dhagaa jedhee Museen durdurii dubbate bara sana waa Yesuus Kristos mul'isee akka sana hin jenne garuu amma Museen akka raajii isarra caalu tokko waaqayyo kaasuudhaaf akka jiru Museen nama warra kaanitti abjuudhaaf karaa adda addaatiin hin dubbadha Museetti garuu fuulaan inni dubbadha nama waaqayyo ittiin jedhee raajota warra kaan irraa adda baase Museen immoo isin gidduudhaan irra kan caalu raajii isiniif kaasaatii isa dhagaa'edha kanaaf Yihuudoota gidduudha akka jechuudha Yesuus Kristos itti dabalee immoo lakkoofsa 18 akka ani raajii akka keetii obboloota isaanii keessa isaaniif nan kaasa dubbii koo afaan isaa keessa nan kaa'a inni immoo wantan isaan abboome hundumaa isaanitti ni maye kanaafu gara biyya lafaa kanaa dhufe raajota hundumaa caalaa dubbii waaqayyoo dhugaatti hir'ina tokko malee mudaa tokko malee fiixaan kan baase gara waaqaatti ol deebi'e Yesuus Kristos kan isa gaa inni Museen iddoo kanatti dubbatu durdurii isa yaada waaqayyoo keessa ture isinitti mukooti iddoo kanatti kanaaf Isaayyaas yommuu dubbatu akkas jedha Isaayyaas boqonnaan 7 lakkoofsa 14 kakwaaraa keessatti dhaqanii Maatiyos 1 lakkoofsa 23 yeroo dubbiftani kanaafis waaqayyo ofii isaati milikkita isiniif hin kenna kunoo durbiin ulfoofti ilma sindeessi maqaa isaa Amaanu'el jettee moggaafti Amaanu'el jechuun waaqayyoon wajjin jira jechuudha jedha ammas maal jedha durbatu ulfaa'aadha dubartoota hedduutu jira biyya lafaa kana durbi adda tokko garuu jirti durbatu ulfaa'aadha dubartiitu ulfaa'an jedha durbatu ulfaa'aadha akkaataa Maariyaam itti ulfoofte akkaataa isheen itti deessee olaaltan macaafa qulqulluun wangeela Luqaas keessa gara booddeetti ni ilaalla wantoota gurguddaa immoo ni dubbatutu argitu kanaafitu Isaayyaas fagootti argee waggoota 750 fuula dura argee tokkas jedha milikkitatu isiniif kennama jedha inni immoo durbin ulfoofti ilma sindeessi maqaa isaa Amaanu'el jettee in moggaafti Amaanu'el jechuun immoo waaqayyoon wajjin jira jechuudha kanaaf Maatiyos 1:23 dhaqanii jettan maqaa isaa Amaanu'el jettee moggaafta kan inni dhuuf kanaaf galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u dhoksaa guddaan kun waaqayyo bira ture jechuudha dhoksaa guddaa kana waaqayyotu beeka ture jechuudha Isaayyaasiif hin galuuf Museedhaaf sirriitti hin galuuf namoota dubbataa turanii baay'eetti hin galuuf dhoksaan kun eenyu keessa waaqayyo keessa ture inni immoo haalota adda addaatti gargaarameetu dubbata ture kanaaf Isaayyaasumti boqonnaa 9 lakkoofsa 6-7 dhaqanii yoo ilaaltanii jettan akka sedheetu dubbata ammatti dhufaa deeme amma Yesuus Kristos waan fakkaatu dubbachuutti ka'eera mucaan nuuf dhalateera ilmis nuuf kennameera humni mootummaa sagatiitti isaarra maqaan isaa gorsaa dinqii waaqayyo jabaa abbaa bara baraa hangafa nagaa hin jedhama guddinni mootummaa isaatiif guddinni nagaa isaa dhuman qabu inni teessoo Daawwitii fi mootummaa isaa irratti hin mo'a inni ijaaras firdiidhaaf qajeelummaadhaan hamma bara baraatti isa in eega hinaaffaan waaqayyo gooftaa maccaa kana hin godhaidha Isaayyaas galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u kun Yesuus Kristos mootummaa isaa Yesuus Kristos jabina isaa Yesuus Kristos nagaanni fidee dhufe humna mootummaa jabina mootummaa isaatiitti kan inni agarsiisu Isaayyaas kana dura arge utuu Yesuusis hin argin waa'ee isaa raajonni akkaataa adda addaatti isaan dubbataa turan akeeka kana waaqayyo yaada isaatti baate wantoota adda addaa akkaataa adda addaatti namoota waamuudhaaf waaqayyo yaalii gochaa akka inni turetu argitu macaafa qulqulluu keessa maalan jedhe tuqaa kanarratti yaadni kun akeeki kun yaada waaqayyo keessa ture raajonni dubbatan iyyuu malee waan isa adda baafatanii hin beekan turan isa lammaffaan dubbadha inni lammaffaa dhufee dhalachuun Yesuus Kristos dhoksaa guddaa bara dheeraadhaaf waaqayyo biratti eege garuu mul'iseedha booddee amma immoo dhoksaa ture isa mul'ateedha jechuudha dhoksaa guddaa kana mul'ise kanaaf iddoo mansalee dubbisa ergaa Phexros 1:20 inni uumamu biyya lafaa dura yaadaan qabame gara dhuma barichaatti immoo isiniif jedhee mul'ifameera isa gaanni nuyi ayyaaneffannummaa biyya lafaa iddoo adda addaatti yoo ilaaltanii ta'an Christmas jechuullee barbaadan Xmas jedhu
maal jechuu isaaniiti maqaa Yesuusiin dha'uu baay'een barbaadan garuu jaallatanis jibbanis lakkoofsa addunyaan irratti lakkooftu dhalachuu Yesuus Kiristoosii kaasaniiti kan isaan lakka'an guyyoota muraasa kan biyya keenya wajjin adda adda ta'uu malee amata alam inni jedhamu immoo bara araaraatti kan inni ittiin jijjiirame dhufee dhalachuu Yesuus Kiristoos kanaan kanaaf biyyi lafaa gar tokkoon waaqayyo jira jechaatu gar tokko immoo waaqayyo hin jiru jechuudha bara araaraa kana kan fide isa waan ta'eef garuu dhoksaan kun dhoksaa mul'ifame alli namaa hundinuu beekuun isaaf ta'u alli namaa jiraachuudhaaf abdachuuf irratti of gatuun kan isaaf ta'u isa akka ta'etu argina kanaaf Phaawulos akka jedha Roomee boqonnaa 16 lakkoofsa 25-26 dhattanii yoo dubbiftan akka jedha waaqayyo akka wangeela kootiitti akka isa ittiin Yesuus Kiristoos lallabametti akka mul'achuu dhoksaa isa bara durii jalqabee inni hin dubbatamin ture amantiitti isin jabeessuu hin danda'a amma garuu dhoksaan kun ifatti ba'eera akka waaqayyo inni bara baraan jiraatu ajajettis immoo gara amantii gara abboomittis isaan geessuudhaaf caaffata raajonni saba hundumaatti caaffataan saba hundumaatti karaa raajotaa beeksifameera jechuudha galanni waaqayyoodhaaf dubbatamaa ture jechuudha akkuma sila jedhe Museedhaan waaqayyollee karaa adda addaatti dubbataa ture karaa Isaayyaas dubbatamaa ture raajonni biraas karaa adda addaa dubbataa turaniiru iddoo kanatti macaafa qulqulluu keessa iddoo baay'ee fudhachuudhaaf yeroo isaatu nan gaweedheetan raajonni adda addaa dubbataa turan garuu dhoksaan kun amma Yesuus Kiristoos gaafa dhufu dhoksaa dhadhee waaqayyo qabatee kan jiru keessaa kan inni bakkeetti baase dhoksaa bara dheeraa Yesuus Kiristoos dhufuu isaatiin bakkeetti ba'e jechuudha kanaaf Qolaasaayis keessatti immoo akka jedha Qolaasaayis boqonnaa 1:26-27 dubbiin kun bara durii jalqabee dhalootaa jalqabee dhaloota turan dura dhokatee ture amma garuu warra waaqayyoof qulqullaa'anitti mul'ifameera waaqayyo dhoksaa isaas ulfinaan guutuu kan warra saba isaa hin ta'in keessatti agarsiisuudhaan warra kan isaatiitti beeksisuu jaallate dhoksaan mul'ifame kunis Kiristoos isa isin keessa jirudha inni ulfina isin argachuuf jirtaniif abdii keessanii nama dhiba baay'ee bara durii jalqabee dhaloota duriitti jalqabee jechuudha duraani dhokfamee ture amma garuu warra waaqayyoof qulqullaa'anitti mul'ifameera jechuudha waan tokkoon isinitti hima mul'ata keessaa mul'ati waaqayyoo namatti mul'isu inni guddaan waa'ee Yesuus Kiristoos dhoksaa keessaa dhoksaan namni gadi fageenyaan nama waaqayyooti jedhu baru waa'ee Yesuus Kiristoos bara waa'ee Yesuus Kiristoos hafuurri nutti mul'ifne waa'ee Yesuus Kiristoos ayyaanni nutti mul'ifne Yesuus Kiristoos guddaa jabaa fayyisaa abdii dhala namaa sadhuma akka ta'e kan hin mul'ifne hafuura waaqayyoo miti ammayyu kanaafitu mul'ateera kun jedha waaqayyo isa mul'isuu barbaada jechuudha maqaan waaqayyo bara baraan galateeffamu dhoksaan kun warra qulqullootatti mul'ifameera kanaaf Efesoon keessa dhuftanii yoo ilaaltan Efesoon keessa immoo dubbiftanii akka Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 8-9 darbee lakkoofsa 11 dhattanii yoo dubbiftanii jettan ani warra waaqayyoo qulqullaa'an hundumaarra nan xinnaadha haa ta'uyyuu malee badhaadhummaa Kiristoos isa bira ga'uu hin danda'amne saba waaqayyo warra hin ta'initti misraachuu akka labsuufi ayyaanni kun anaaf kennameera kanaanis akeeki dhokataan kun maal akka ta'e namoota hundumaaf akkan ibsu anaaf kennameera dhoksaan waaqayyo natti mul'ati guddaan an arge jabinni waaqayyo anan arge akeeki waaqayyo guddaan anan arge Yesuus Kiristoos isa ta'e dhoksaa waaqayyo kanaadha akeeki dhokataan kuni bara durii jalqabee yaada waaqayyo isa hundumaa uumee keessa dhokfamee ture waaqayyo akka bara durii karaa Kiristoos gooftaa keenya yaadee akeekasaa fiixaan baaseera galanni waaqayyo haa ta'u akeeki waaqayyo fiixaan ba'e na keessatti kan nuyi jennu akka amantootaatti akka namoota bara kana waaqayyoof hojjetaniitti akka namoota mana waaqayyo keessa jiraataniitti Yesuus Kiristoos yoo nuu gale qofa ayyaana kana ayyaaneffannee waggaadhaan Yesuus Kiristoos dhufee dhalate inni faarfannaa baay'ee babbareedaa namatti tolan baay'eetu jira inni garuu laphee keenya keessattis akkasuma ifuutu isaaf ta'a galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u kanaafi jireenya keenya keessatti kan beekunnuuf ta'u Yesuus Kiristoos kana kanaaf yoo ilaaltanitti waa'ee dhoksaa kana waa'ee ergamootaallee immoo dubbatu sagaleen waaqayyoodha akkasidha erga Phexros duraa boqonnaa 1:10-12 dhattanii yoo ilaaltanitti
raajonni dur waa'ee isaa dubbatanii dhoksaa kana keessa lixanii ilaaluudhaaf hinawwu turaniidha kan nama dinqu. Eewutu raajon akkeedha. Raajonni warri waa'ee ayyaana isiniif kennamuuf ture sana raajii dubbatan fayyina kana barbaadanii waa'ee isaa qoratan. Isaan waa'ee dhiphina Kiristoos argatu, waa'ee ulfina booddeedhaan isaaf dhufaa jiru duraan dursanii yeroo dubbatan hafuurri Kiristoos inni isaan keessa ture gara nama attamii yookiis immoo yeroo attamii akka inni agarsiisaa ture hin qoratan. Wanti isaan hojjechaa turan mataa isaaniitiif utuu hin ta'in isiniif akka ture mul'ifameera. Kunis immoo hafuura qulqulluun isa waaqarraa ergame amma karaa warra wangeela lallabanii isinitti himame kana immoo ergamoonni waaqayyoo keessa lixanii ilaaluudhaaf hinawwu turanidha. Baay'ee nama dhiba. Raajonni maal ta'u turanii hinawwutuu kana arganii ayyaanni isa warra bara kana nuuf kenname arguudhaaf hinawwu turan jechuudha. Isaayyaas fa'a bara isaanii keessa Ermiyaas fa'a raajonni adda addaa waa'ee sanaa hinawwu turan. Garuu isaaniif hin taane nuuf ta'e malee. Dhuftanii ilaaltaniittan ergamoonni waaqayyoollee dubbii kana keessa lixanii ilaaluudhaaf hinawwu turanidha. Baay'ee nama dhiqa. Dhoksaan ulfaatan akka kanaa jira eeyyaadha. Ergamoonni waaqayyoollee warra waaqayyo biraa dhufanii nuuf hojjetanii waaqayyo isaan erge nuuf hojjetanii nuuf lolanii karaa adda addaatiin nu bukkee dhaabatan cufaa nu duraa bananii waan adda addaa hojjetan kallattiidhaan ajaja waaqayyo biraa fudhatan dhoksaa waaqayyo guddaa isaan nuuf gochuuf jedhu kan keessa lixanii ilaaluudhaaf hinawwu turanidha. Maqaan waaqayyo bara baraan galateeffamu. Kanaaf namni biraan mokkaa'edha. Namni dulluma isaa keessa utuun kana hin arginan du'aa jedhu. Raajonni utuu du'anii, Isaayyaas fa'aa utuu du'anii, namoonni kan biraa utuun arginu utuu du'anii, namni tokko garuu akkas jedheedha. Simoon kan jedhamu. Luqaas boqonnaa 2 keessa dhaxxanii yoo ilaaltan yemmuu Simoon mucicha fuudhee kaasuutti baatee waaqayyoon galateeffate egaa yaa gooftaa akkuma dubbattee turte garbicha kee nagaadhaan jireenya kanatti hiiki fayyisuu kee ija kootiin argeera. Sabni hundinuu akka arguuf kan qopheessite innis ifa saba warra waaqayyoon ta'initti warra saba waaqayyoo hin ta'initti akka mul'atuu fi saba kee Israa'eliif ulfina akka ta'uufidha. Waa'ee nama kana gara booddeetti dhaqanii dubban. Namni kun dulluma jala ga'e. Garuu waaqayyo isa namoonni baay'een hawwan isa ergamoonni waaqaallee keessa lixanii ilaaluudhaaf hawwan kana Simooniin akka jedhe al tokko waaqayyo akkaataa addaatti sitti maayin ba'a. Siin ulfina koo sin agarsiisa namaaniin jedhe namoota keessa waame akka waaqayyo yaada namarraa qabutti jechuudha. Simooniin carraa kanatu ga'e. Ati garuu abboonni warra kaan, raajonni warra kaan, namoonni warra kaan yoo du'anii yoo muriidhaaf jecha utuu hin argin ati garuu argitu malee hin duututti jedheedha Yesuus Kiristoos. Kanaafi akkasi dhagaa mucicha fuudhee mana qulqullummaatti gaafa guyyaa 8 kaasuutti baatee egaa akkuma ati dubbattee turte fayyisuu kee ija kootiin argeeraan amma jireenya koo nagaadhaan hiikee foon kanatti hiiki biyya lafaa kana jiraachuun koo nagaa eegan kana argee. Isan fayyifne dhukkubatti isan fayyifne dinqii addaa hojjetee fi maal hin jenne mucaa xinnoo waaqayyo abdachiise kana kaasuutti baate obboloota koo saba waaqayyo sanittan hima Yesuus Kiristoosin an argadhe gaafattan uffee jechuutu sanirra jira. Isa keessa qarshii, isa keessa ulfina, isa keessa fayyina, isa keessa hiika ibboo keenya, isa keessa waanjoof abaarsa kan nurraa cabsu humna waaqayyo eebba waaqayyo fayyisuu waaqayyo dhoksaa waaqayyo guddaatu jira waan ta'eef. Inni gaafa mana keessan galu. Kanaaf adaraa kanan isiniin jedhu akkuma macaafa qulqulluun nuun jedhu ulfina addaan ba'isaaf kennaafidha. Kana iddoo biraatti immoo ka'eedha Phexrosumti yeroo dubbatu akka ibsaa iddoo dukkanaatti qabadha addaan kunuunsaadha waan Yesuus Kiristoos kana. Maqaan waaqayyoo galateeffamu. Kanaafitu dhoksaa waaqayyo bira ture mul'ifameedha. Inni sadaffaan immoo Yesuus Kiristoos kennaa fi furmaata badhaadhummaa guddaa waaqayyoo biyya lafaatiif kenne isa guddaa. Asumatti waa'eedha. Waaqayyo Yesuus Kiristoosin kan caalu waan nuu kennu hin qabu. Yesuus Kiristoos irra kan caalu eebba nu eebbisu hin qabu. Yesuus Kiristoosin nuuf kennu irra kan caalu waaqayyo wanta nuu kennu ulfina qabeessa kan biraan qabu. Wanti hundinuu namni bara keenya keessa waa'ee manaa, waa'ee konkolaataa, waa'ee jireenyaa, waa'ee biyya alaa dhaqu, waa'ee maaliitiin hangafisa. Garuu sunittani ma dhaggeeffadha Yesuus Kiristoos hangafa wanta waaqayyo nuu kennuuti. Mataa wanta waaqayyo nuuf kennuuti. Ulfina qabeessa waan hundumaarra caalu isa waaqayyo nuuf kennuuti. Kanaafi waaqayyo Yesuus Kiristoosin alatti wanta nuu kennu qabu.
Yesus Kristos keessatti waan hundumaa nuu kenna. Egaa Yesus Kristoosin gaafa argannu immoo isaa wajjin waan hundumaa nuuf kenna gara gadiitti dhaqeen dubbisa. Kanaaf akka jedha Wangeelii Yohaannis boqonnaan 3 lakkoofsi 16 immoo dubbatu akka jedha Waaqayyo akkana biyya lafaa jaallateera tokkicha ilma isaatii hamma kennutti isatti kan amanu hundinuu akka hin banne jireenya bara baraa haa qabaatuuf. Maal jedha? Akka kanatti biyya lafaa jaallate. Jaalalli Waaqayyo biyya lafaatti agarsiise isa kana. Inni immoo tokkicha ilma isaatii kenne. Salphina akka sanaatti. Lafatti dhalatan hamma dhabanitti. Lafatti dhalatan hamma dhabutti. Haati isaaf abbaan isaa hamma jooranitti. Yesus Kristoosin akka itti biyya lafaatti erge sababi isaa waa'ee Waaqayyootiif dhoksaa jiru hubannaa dalga namoonni qaban sirreessuudhaaf jaalala Waaqayyo dhala namaatiif qabu mul'isuudhaaf Yesus Kristos akka sanatti dhufee dhiphina argachuutu sarara ture. Isarraayyuu rakkina inni rakkatee jiraatee ba'aa inni baateef dhiphina inni dhiphatee du'e argitaniitu macaafa qulqulluurraa. Kanaaf maalidha? Akka itti si jaallate Waaqayyo tokkicha ilma isaa hamma kennutti akka itti nu jaallate Waaqayyo tokkicha ilma isaatu mararsiifate hamma kennutti isatti kan amanu jireenya bara baraa qaba. Birri qabaannis dhabnes guute sirbates biyyi lafaa kun amma mungulaalames nuyi Yesus Kristoosin qabaachuudhaan jireenya bara baraa qabna. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Itti dabalee akka jedha Roomeen 8 lakkoofsa 32 Waaqayyo ilma isaa utuu mararsiifatin hunduma keenyaaf dabarsee erga nuuf kenne waan hundumaa immoo isaa wajjin tola nuuf hin kennuureedha. Ammas isan jedhee dubbata kun. Kan mararu tokkitti kan Waaqayyo qabu ilma isaa kana ture. Isa kan fakkaatu qabu. Akka isaatti kan isaaf abboomame. Akka isaatti isa wajjin kan walii galu. Isa biraa kan ta'e fedha isaa jaalala isaa kan raawwate. Isa inni iddoo hundumaatti dhugaa isaan kan natti tolu isa dhagaa. Raajota warra kaaniin himanne akka ittiin. Raajota gurguddoo baay'ee himanne namoota baay'ee himanne Yesus Kristoosin garuu akka itti himate. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Kanaafitu akka kana jedhaga. Erga isa nu kenne isa wajjin waan hundumaa attamitti nuuf hin kennu. Maal jechuudha? Isa qabu, isa guddaa, isa olaanaa, isa silaa, isa mararu, isa kana hin kennu waan fedhettaa malee eega kenne isa wajjin wanti kan biraa baay'ee salphaadha jechuudha. Kanaaf saba Waaqayyoo gidduuttan kana isinitti dubbadha. Waaqayyo erga karaa Yesus Kristos isin jaallate, Yesus Kristos qooda keessan akka du'u, akka dhiigu, akka reebamu, akka rakkatu, akka boo'u, akka kanatti akka rakkatu eega godhe isa duukaa Waaqayyo wanti inni anaaf isiniin dhoowwatu hin jiru. Garuu hundumaaf yeroo qaba malee. Eebbaaf nu waame Waaqayyo. Erga Yesus Kristosin nuuf kenne ulfinaaf nu waame Waaqayyo. Erga Yesus Kristosin nuuf kenne jireenyaaf nu waame Waaqayyo. Kanaafitu isa erga nu kenne attamitti isa wajjin waan hundumaa nuuf hin kennuudha. Kanaafi sababa gurguddaa kana sadaniif yeroo inni gadameessa Maariyaam keessa bulee kaasee wantoota tokkotu walii wajjin ilaalla gara gadiitti. Kanaaf amma dhoksa kana sadan akkasin beektan nan barbaada ammayyuu. Waaqayyo durdurii uumamuu biyya lafaa dura dhoksaa inni qopheessa isa. Waaqayyo itti dabalee turee barasaa eegee yeroon isaa yemmuu ga'e kan inni mul'ise dhoksaa guddaan Yesus Kristos. Ammallee namoonni akka waan mul'atu sana caalu jiruutti akka dhoksaa waan sana caalu jiruutti dubbatu namoonni dhoksaan sana caalu garuu hin jiru. Dhoksaa guddaan Waaqayyo qaba ture Yesus Kristos. Inni immoo isa mul'ifame isa jireenya ulfina eebba nagaa boqonnaa fiduudhaaf isa Waaqayyo qabu nutti fidee nuun immoo gara Waaqayyootti nu deebisuudhaaf giddu galeessa nuuf Waaqayyoo ta'uudhaaf isa biyya lafaa kanarratti mul'ate. Sadaffaa irratti kan beekuun nuuf ta'u Yesus Kristos irra kan caalu Waaqayyo qabeenya qabu. Qabeenya kana caalaa nuuf kenna. Waan itti mucaa kun eebbisadhee waan biraa godhu Waaqayyoon qabu. Isa keessatti isa jalatti isa gaditti garuu kana hundumaa nuuf kenna. Kanaaf sadhageenya Waaqayyo nuuf eebbisu kutaa gara lammaffaa irratti immoo kan nuyi walii wajjiniin ilaallu yeroo inni gadameessa keessa bulee kaasee wantoota ta'an tuqaalee tokko tokkoon dubbadha gara gadiitti itti fuftanii akkasiin dhaggeeffattan jaalala Waaqayyoon isin gaafadha.